Barattoota keenya nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu jechaa guyyaa irraa kana barnoota afaan Oromoo keessaa kanan isiniif qabadheen dhufeen jiru afaan Oromoo jecha sagalee hudhaa qaban kan jedhu isiniif qabadheen dhufeen jira. Isa kanaa fi maatii keenya ta'uudhaaf sabiskiraayib, sheer, foloo gochuu hin dagatinaa. Namoonni immoo sababa rakkinoota garaa garaa fi sababa rakkina maatiif, sababa rakkina qabeenyaadhaaf barnoota afaan Oromoo barreessuu, dubbisuu hin baratin haftan. Barataa kaamiyyuu qubeerraa kaasnee hanga nam tokko barreessuuf dubbisuu danda'utti bifa gaariitiin ni barsiisna waan ta'eef karaa waasaappii, karaa imoo, karaa zuumii, karaa telegiraamii, karaa lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii kanarratti argamu kanaan nu bilbiltanii dhuunfaanis haa ta'u gareedhaan barachuu ni dandeessu. Isa kanaaf guyyaa irraa akkuma dura isinii kaasee kanan isinii qabadheen jiru hudhaa jechoota hudhaa qaban isiniif qabadheen dhufeen jira. Mallattoon hudhaa kun ishee gidduu kanatti argamtudha. Mallattoon hudhaa kun ishee gidduu kanatti argamtudha. Hudhaan kun immoo maaliif fayyaddi yoo jenne tokko akka sagaleetti fayyaddi. Akka sagaleetti bakka buutee jecha tokkoof maal kenniti? Hiika mataasaa kenniti jechuudha. Fakkeenyaaf ka'i yoo jedhu ka'i jedheeti ka jedhee amma dhaqee ii bira ga'utti maal ta'a? Sagaleen keenya addaan cita jechuudha. Sababni sagaleen keenya addaan citu kana maalidhaa? Hudhaan kun galuu isheeti. Hudhaan kun galuu isheeti. Hudhaan kun akka sagaleetti fayyaddi hin jenneerraa. Isa kanaaf bakka kanatti hudhaan galte jechuudha. Yeroo baay'ee immoo hudhaan eessatti galti? Jecha tokko keessatti bakka kamitti galti yoo jenne tokko hudhaani jecha tokko keessatti yookaan maqaa tokko keessatti bakka sagaleen keenya addaan citutti hudhaatu galaa jechuudha. Lammaffaan garuu bakka qubeen dubbachiistu sadii ol taate walitti aantee dhuftetti maaltu galaa? Mallattoo hudhaa kanatu galaa jechuudha. Amma isa lammaffaa kana gaafa ilaallu mi'a jedha. Mi'a gaafa jedhu mi jedhee a hanga jedhutti maal ta'a? Hafuurri keenya laagaa keenya irratti addaan cita. Gaafa addaan citu sababni addaan cituu isaa hudhaan kun galuu isheeti jechuudha. Kanaaf fakkeenyaaf amma jecha kana gaafa ilaalle isa sadaffaa kanarraa re'ee jedha. Re'ee gaafa jedhu re'ee jedha. Re'ee jedha. Ree jedhee hanga jedhutti maal ta'a? Sagaleen keenya xiqqoo laagaa keenya irratti addaan cita. Isa kanaa maaltu galuu qaba? Hudhaan kun galti jechuudha. Hudhaan kun galuu qabdi. Qubeen dubbachiistu afaan Oromoo sadii taatee walitti aantee waan jirtuufi kunoo dirqama mata hudheen kun galuu qabdi jechuudha. Osoo hudhaan kun hin galiini qubeen dubbachiistu sadii ta'anii walitti aanuun hin danda'amu. Seera afaan Oromoo keessatti dhorkaadha jechuudha. Deebee qalloo jedha. Qalloo. Isa kana waliin haa dubbisnu jechuudha. Ta'e. Gu'e. Lo'aa. Bal'aa. Du'e. Ba'e. Qe'ee. Hirruu. Bu'e. Du'a. Bo'oo. Miilluu. Ce'i. Mo'e. Gu'uu. Gurruu. Ba'i. Mi'a. Taa'i. Kaa'uu. Ta'i. Dha'e. Kaa'i. Boo'uu. Du'i. Na'e. Taa'e. Yaa'ii. Bu'e. Ji'a. Kaa'e. Xaa'oo. Ce'e. Fo'e. Baay'ee. Waa'ee. Ari'e. Harruma. Taa'umsa. Qophaa'uu. Ho'ise. Hirrina. Urgaa'aa. Muusa'uu. Ajaa'e. Boba'e. Faca'e.
sa'aatii, ida'uu, boora'e, hir'isuu, gaa'ela. Egaa hordoftoota keenya hanga torban mata duree haaraatti wal arginutti nagaan nuuf turaa jechaa sabiskiraayib, sheer, foloo gochuudhaan maatii keenya ta'aa jenna. Turtii gaarii.